Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Darsiin keenya karraa inshaallah. خذ عقيدتك irraa darsii jahaffaarra jirra inshaallah. Mata dureen barumsa keenya karraa أنواع الشرك الأكبر. Gosoota shirkii gurguddoon qabdu yookaan qoodama isii asitti dubbanna yoo Rabbiin biraa taate inshaallah. أنواع الشرك الأكبر. Gosoota shirkiin gurguddoon qabdu dubbannaa jee abbaan kitaabaa bifa gaafiitii fi bifa deebiisaatiin akkasin nu kaa'e رحمه الله. سؤال gaafiidha. هل نستغيث بالأموات أو الغائبين؟ هل نستغيث sila dirmannaa ni barbaanna yookaan dirmachuu ni barbaanna, بالأموات nama du'erra ni barbaannaa je birmannaa, أو الغائبين takkaahuu nama sirraa fagoo jiru kasin dhageenye irra dirmannaa barbaachuun ni tahaayii jedha. جواب deebisaadha. لا نستغيث بهم isaaniin birmannaa hin barbaannu. قال الله تعالى rabbiin olaan ni jee: والذين يدعون warreen waamatan, من دون الله rabbii gaditti warri yaammatan, لا يخلقون uumuu hin dandayan, شيئا jechuun waa takka uumuu hin dandayan, وهم يخلقون isaanuu uumamoodhaa je. Waa uumuu dhiisii ta ifittuu uumamoodhaa je isaan sun. أموات dhumoodha je, ammas du'anii jiranii, غير أحياء jiraachuun maletti du'anii jiran. وما يشعرون guyyaa kaa وما يشعرون waa hin beekan, أيان يبعثون guyyaa kaafamanillee hin beekanii je. Gaafa qiyaamaan taatee Rabbiin isaan kaasullee hin beekan. يعني ghaybii irraa fagoo, waan ghaybii beekuu hin dandayan jechuu. Kanaafuu nama akkanaatiin birmachuu barbaaduun hin ta'u. Ayata biraa keessatti ammas Rabbiin: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. Dubbadhu yaa Muhammad, إذ تستغيثون ربكم gaafa Rabbii keessanirra dirmachuu barbaaddan san, فاستجاب لكم isinin awwaanne Rabbiin. Guyyaa lola Badrii ka malaayikaa akkasitti wal duraa duubaan بألف من الملائكة، ب3,000 من الملائكة، ب5,000، awwala 1,000n buusee fi 3,000n buusee fi 5,000n akkasii wal duraa duubaan malaayikaa yuunifoormii takka uffattee akkaataa takka irratti loltu isaaniif buuse isaanii tumsuuf jecha. Kanaafuu aayaanni kun maal nuu kenna? Dirmachuu Rabbi irra barbaaduun ni taati. Waan Rabbii gadii irra ammoo dirmachuu barbaaduun hin taatuu jechuu nuu kenna aayaanni kun. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbi ni jedhe: يا حي yaa jiraataa zalaalam ka du'aa fi dullumti itti hin dhaqqabne, يا قيوم ka amrii waa hundaatiin jiraatu, ka amrii waa hundaatiin dhaabbatu jecha, يا قيوم ka amrii waa hundaatiin dhaabbatu, برحمتك rahmata keetiin, أستغيث birmannaa barbaada jedhe ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم. حسن رواه الترمذي Tirmiziitu odeessa hadiisa kana. سؤال: هل تجوز الاستعانة لغير الله بغير الله؟ Sila ni tahaa gargaarsa barbaaduun waan Rabbi malee jiruun gargaarsa barbaaduun ni tahaa hija? جواب deebisaadha. لا تجوز hin tahu. والدليل قوله تعالى ragaan jecha Rabbi olaaneeti: إياك نعبد si qofa gabbarra, وإياك نستعين siin gargaarsifannaa. Edaanuu ka gargaarsifatanii Rabbi malee makluuqaan gargaarsifachuun hin ta'u. Kana nuu hime. وقوله صلى الله عليه وسلم jecha ergamaa Rabbiiti: إذا سألت wagguu kadhatte, yeroo kadhatte, Fas'alillaaha, rabbuma kadhadhu. Wa iza ista'anta, yeroo gargaarsa barbaaddees, fasta'in billaahi, rabbiin gargaarsifadhu je. Hasan saxiix. Hadiisni kun hasanillee saxiihis. Rawaahu Tirmizii, Tirmizii odeessee je. Su'aal, gaafi ammas. Hal nasta'iinu bil ahyaa'i? Ni gargaarsifannaa nama jiruun? Jawaab, deebisaadha. Na'am, ee, ni gargaarsifanna. Fiimaa yaqdiruuna calayhi, waan isaan dandeettii irratti qaban irratti ni gargaarsifannaan. Fakkeenya, nama tokko ka'ii waan sannaa fidi, si fidee gargaarsa si ta'e jechuun namni san. Walaakin ammoo waan namni hin dandeenye keessatti, dilii faana araaramii, rooba naa roobii, amata waan akkanaa akkanaa naa tahii, kana jechuu hin dandeenyu. Maaliif? Kun waan ilmi namaa danda'u miti, yoo rabbi taate malee. Kan inni amma asitti dubbachuu jiru i'aanaa jedhama, gargaarsa. Ayye. Waqaala ta'aalaa, rabbiin olaananii jee, wata'aawanuu, wal gargaara, waliif gargaara, alal birri, toltuu irratti waliif gargaara, wattaqwaa, sodaa rabbii irratti waliif gargaaraa jee ammas. Waqaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan rabbii ni jee, wallaahu, rabbiin, fi cawni alcabdi, gargaarsa gabrichaa keessatti tahaadha. Maa kaana alcabdu, waan gabrichi taheen, fi cawni akhiihi, gargaarsa obboleessaa isaa keessatti waan gabrichi taheen, rabbiin ammoo gargaarsa isaa keessatti isaaf tahaa jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoo ati obboleessa kee gargaarte, rabbiin si gargaaraa jecha. Su'aal: hal yajuuzu nazru li ghayrillahi? Gaafi, sila ni tahaa, ni baqqa'a nazrii godhuun yookaan qodhaa godhuun, li ghayrillahi, waan rabbi malee jiruuf qodhaa godhuun ni baqqaa'ee je, ni tahaa'ee je? Jawaab: laa yajuuzu, hin tahu, annazru, qodhaa godhuun, illa Allah, rabbiif malee, rabbi qofaaf malee waan biraatiif qodhaa godhuun hin ta'u. Liqawlihi ta'aalaa, jecha rabbi olaanaatiif. Yeroonii fi nu himu rabbiin haadha Maryamaa irraa oguu nu odeessu ni jette haati Maryamaa. Rabbi inni nazartu laka, yaa rabbi ani qodhaa sii godhe, maa fi baxnii, waan garaa kiyya keessa jiru, muharraraa, ibaadaa akka qulqulleessuuf, Beeytal Maqdisitti galee akka ibaadaa kee godhuuf jecha ani qodhaa sii godhe jetteen haati Maryama. Waan garaa qabdu, gaafa Maryama garaa qabdu akkana jette jecha. Waqawluhu sallallahu alayhi wasallam, haya gaafiin asirratti haya qodhaa san guutee reehii jechaan takkan dhabamtu. Maaliif? Achi booda rabbiin qodhaa isii san numa guuteef. Maryama gaafa dhalattu akka nama biraan heewasamne, waswasamne, qulqulliidha. Akkasumatti Beeytal Maqdis keessatti Rabbiin rizqii bakka silaa namni hin yaadne irraa fidee fi Zakariyaan if qabee fi achi keessatti turte jechuudha. Ibaadaa Rabbi godhaa. Kana haati yeroo deessu isiin mucayyoo yookaan intala durbaa taanaan ni rifatte xiqqoo, yaa Rabbi dubartiin gaa akka dhiiraatti ibaadaa masgida galtee geggeessuun ni jabaatti. Yaa Rabbi kiyya kam ta'a jennaan, Rabbiin hin rifatin, Rabbiin waadaa keessiif guutaa jeen. Waqooluu sallallahu alaihi wasallam, jecha ergamaa Rabbiiti ammas, man nazara, namni qodhaa godhe, ayyuxiica Allaaha jechuun qaalii Rabbii godhuuf jecha namni qodhaa godhe, falyuxiicuhu, qaalii isaa haa godhu, ammas ajaja Rabbii haa guutu jechuudha. Waman nazara, namni qodhaa godhe, ayya asiyahu, isa kallafuudhaaf, qaalii isaarraa bahuudhaaf, amrii isaarraa bahuudhaaf namni qodhaa godhe, falaa yaasii, qodhaa san hin guutinii haa dhiisu. Duraanin qodhaa godhee yoo wanni kun haraam taatellee akkamii qodhaa kiyya san dhiisuu ni ta'a jechuun hin ta'u. Qodhaan ati duraan qodhaa goote wallaalaan qodhaa goota ta'a, yoo wanni sun haraam ta'uu achi booda dhageesse dhiisuu qabda. Su'aala, gaafii. Hal yajuuzu zabxu, ni tahaa qaluun, lighayri waan rabbi malee jiruuf qaluun ni tahaa je? Jawaab: laa yajuuzu, hin ta'u. والدليل قوله تعالى، رقان جتش ربي ولا فصل صلاة يا محمد وانحر لربك، فصل صلاة لربك، ربي كيتيف صلاتي، وانحر، اسماف جتش قلي جين. Si galee inhar jechuun sun zabxun lillaahi, rabbiif waa qaluudha. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii ni jedhe: لعن الله، rabbiin abaare، من ذبح، nama qale، لغير الله، waan rabbi malee jiruuf nama qale rabbiin abaaree jira je. Abaarsi rabbii irra jira. Nama ta'uu, muka ta'uu, dhagaa ta'uu, bootaa ta'uu, uma feete haa ta'u, rabbiif malee waan biraatti qaluun abaarsa rabbiitu namarra jira jechuudha. Hayyee, as jalatti gaafiin takkana jirti. Fakkeenya amma keessummaa takkasi dhufe, keessummaa kee kanaaf yoo waa qalte akkami? Isiin sun haraamni taati? Laa, haraam hin taatu. Maaliif? Nabiyyallaa Ibraahimu ni qaleef gaafa Jibriilii fi malaayikaan Mikaa'elii fi Jibriil gaafa itti dhufan ni qaleef. Walaakin ammoo jarri malaayikaa hin nyaanne. Kun keessummaa kee kabajuu jedhama malee rabbii gaditti isaa yaamachuu hin jedhamu. Rakkoon qabu gaafa kana ta'e. سؤال gaafi: هل نطوف بالقبور، qabri inni xawaafna، للتقرب بها، rabbitti dhihaatuudhaaf jecha؟ جواب deebisa: لا نطوف إلا بالكعبة، hin xawaafnu, hin naannoynu، إلا بالكعبة، yoo kacbaa taate malee. قال تعالى، rabbiin ol'aana ni jedhe: وليطوفوا، haa xawaafani، بالبيت العتيق، beeytii turtuu taate saniin haa xawaafani. Egalee san malee waan biraatiin xawaafuun akka hin taane nu himee jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii ni jedhe: من طاف، namni naanna'e, namni xawaafe.